galee hin jiru. Gara kaan immoo abbootiin gadaallee dhaqan hin dubbifne kan jedhutu jira. Akkuma amma sila dubbatte inni ganeeti galee, kana malees immoo rakkina naamusaa qabaa duraan keessaa bahe ari'ame kan jedhutu jira. Kanarratti maal jetta? Uumma xiqqoo tokko jedha, kaan uummata Oromootiif dhiisa. Amallee Jaal Eliyaas yookaan Barsaa Eliyaas yookaan sanyii yookaan maallimu gaafa biyya ture, gaafa qabsoo kanatti hin makamin hin duras maal godhaa kan ture, haga qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessallee seene maal akkan godhaan ture uummanni Oromoo bal'aan hin beeka. Jalaa waliin qabsoo nullee ni beeku. Qabsoo kana keessatti wareegama jiruuti na cufatti dhabne, fuudhatti dhabee, barumsa kiyyatti dhabee, maatiitti dhabne, haadhi kiyya osoo gaafan biyyaan deema waggoota hedduu an ture san keessatti du'e jedhaniin adoobootu ila badde haadhi kiyya. Waa hedduutti isaanii qabsoo kana hedduutti miidhanne. Qabsoo akkasii isaanii immoo shira yookiin illee akka shira ittiin xanne uummanni Oromoo na beeka. Kun immoo kun kijiba namni fedhii dhuunfaa yookaan akka yaadetti inni maafii yaaduu dhabe yoo jedhanii alatti akki qabsoo inni itti yaadeen sun akkanaa miti akkan jedhe kana qofatti baasaaf yoo jedhanii alatti naamusa waraanaa guyyaa tokko gaafa golboo tures gaafa biyya keessa seennes uummati Oromoo bal'aan ka beeku hawaasa keessa dhalanne keessatti kijiba yoo as taa'ee miidiyaa kana yoon kijiba asee uummata Oromoo bal'aan hin beeka yoo nama uummata Oromoo irratti hamtuu ka dalagu qabsoo uummata Oromoo gubbatti balaa kan uumu yookaan sanii miti diina kan sodaadhu kutannoof murannoo qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessatti qabuuf gaafa karaa nagaatiin dur kaafaa'u keessatti an dorgomaa tures maal akkan godhaa ture uummanni kenna bal'aa hin beeka waan ta'eef ololli inni hoogganaan kenna kun asii Finfinnee jira muti Daawit Ibsaatu galee asii jira Finfinnee jira hoogganaan kenna ka waliigalaa asii ka Finfinnee jiru kana ijaasachi gadi anumatti hoogganaa ture ijoolleen kunis namuu caasaa hoogansa keessatti namuu waan garagaraa dalagaa kan turan beekamaadha. Kan uummata Oromootiif dhiisa kana waan baay'ee keessa bu'uun qabu kun miidiyaa kana gubbatti namni uuma fedhiisaa ka'ee toodeessa malee akka dhugaan jiruuf uummanni kennallee beekan jaallawwan keellee akka itti beekanutti akkasanii dalagaa fi maala godhaa kan ture uummanni Oromoo akkasitti hubatuu qaba. Keessumattuu waraanni hin galle namni gale sun nama duruu amala naamusaa qabu kun kijiba hin beekanii akkuma hangafa isaa ibsan jaalli kiyya kun abbaa muraasaati inni abbaa salleeti anu hoggansa waraanaa keessa nama tokko nama caasaa garagaraa gubbaa hojjetaa kan ture ni beekama. Akkasumas jaallawwan biraalleen amma asitti nu bira hin jiran malee bakka biraatitti namni 11 hin jira kaachii kanis ammas gara nama 30 walumaa galama nama 31 waliin jirra jechuudha. Kanaafi isaan hafanis isaan gara faallatti wanni osoo hin ta'in akkuma gafa jenne wanni dhumnee fi waamicha saba kanaa dhageenye qabsoo Oromoo yeroo har'aa kana maan barbaadde yookaan goone dhuguma har'a Oromoon loluu qabna karaa cufnee dhuqaasa bannee caasa mootummaa dinnee waajjira gunnee yeroo nuti akkasitti goonu moo yeroo nuti qabsoo kana ofirra dhaabbannee uummanni Oromoo adda maan fedha qaamni siyaasaa kamiyyuu fedhii uummata Oromoo kabajuun dirqama kenna. Uummata Oromoo adda dinagdeedhaan siyaasaadhaan tasgabbaa'ee waan kana hojjechuu barbaada moo lolatti seenuu barbaada inni jedhamu beekamaadha. Fedhii uummata Oromoo kabajuun kenna dirqama waan ta'uuf uummanni Oromoo yeroo ammaa kanatti qabeenya horachuu barbaada. Nagaaf tasgabbii barbaada. Yeroo kana keessatti uummata keennaan yaada nuufi mootummaa jidduu jiru garaagarummaa nu jidduu san walitti dhumnee mari'annee furannee qabsoo karaa nagaa nama uummanni kun akka nu filatee aangoo biyya kana bulchuu adda bilisummaa Oromoo akka danda'utti yoo deemnu qofa nu baasa ka jedhamu waamicha abbootii gadaa kanallee kabajnee karaa kanaan beekamuu qaba. Waraanni kun galee jira. Isaan hafanis karaan biraa yeroo ammaa kanatti yoo saba kana dhageenye teetee akkaataa nama tokko lamaa qofaan akkas ta'uu qabna osoo hin ta'in haalli jiru isa kana hubannee akkasitti walii galee gara kanatti dhufuu qabnedha. Kanuma jechuu barbaada. Mee Eliyaas, hoogganni olaanaan adda bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin qabsaa'uudhaa fi kan biyyatti murteessee galee ture sin amma ammaatti maaliif turtanii qabsoo hidhannoo filattanii amma ammaatti maaliif turtan? Nuti agana kan turreef akkuma beekamu dhaaba adda bilisummaa Oromoo hoggansi dhaabaa gaafa samaratti wal mari'atanii karaa nagaatiin qabsaa'a jedhee miidiyaalee addunyaa kana dhiyaan cufti gabaabsanii jiru. Addunyaalee akkasitti nu beeka adda bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin qabsaa'a jedhee biyyatti galee jira. Egaa biyyi seenee immoo wantoota irratti wal dhaban wantoota irratti waliin galiin jira. Waan ta'eef waraana bosona Oromiyaa jiru kan daangaa jirus duraan hin galaa jedhamee akkasitti hundaa'aa ture. Gaafii tana silaa abbootii gadaatiif uummata Oromoo biraalletti
nami gaafatamu qabu won waran kullal jiruuf jal daawit ibsaati fi qaama biyya kana bulchu jiddutti yodubbatan gaari natti fakkaata isaanti deebi kanatti kennuu suqaba maali farturtani nami daabi tokko qaaba hoggana mutete waan turreefsani waliin galle wunida garuu ifaa ifatti dhugaan jiru jallawanki yaka amma miidiyaa kana dhagaanuuf ka ilaallaana nulle ummanni romoo bal'anis ka beeku qaama biyya kana bulchulle ta'e hoggansa keenya daawit ibsaale ta'e wanni gaafa eertiraratti nuutitti walii galle qabxileen tokko lama sadi afur tan wanni haga biyya seenne nuuti irratti wal'anne tokko lama sadi afur tan tana mootummaan hin goone tana tanaafu dhuqaasa banuu qannaa loluu qannaa oromoo kana jedhu qabade hogganni dhaaballeen gadi hin baanne qaama biyya bulchulleen wannidha akkuma tokko wanni jajjanne jidduu tanatti immoo lubbuun nagayaa ijoolleen teenya qaqqaalii bilisummaa fi walabummaa oromiyaatii fi dhiigaaf lafeessanii cabsaa turan kamma immoo karaa nagaa jedhanii egaa biyya seenanii wareegama amma baay'ee jiru kun wareegama kasaaraa waan ta'eef haala amma fedhii uummata oromoo kana kabanyee qabsoo gaafa jalqabaa jedhan san karaa nagaatiin qabsoo nagaa jenne wareegama kana baasuu hin qabnu uummanni oromoo amma lolaa hin barbaadu waan ta'eef kana fuladhee garanatti ceene malee ka turreef immoo haali walxaxaan kun waan jiru ta'eef keessoo dubbii kana ammoo qaama sana osoo gaafanne isaanitti beekuu qaba dhibbaa dhibbatti sanis gadi baasanii uummatatti kanan jedhee waan himiniif kana waa'ee qawweef maani ka namni tokko tokko qawwee kana hiikadhaa wanni hiikadhaa kun qaama oppiidoo kanallee hingalleef qawwee hiikadhaan kun sila jechoota biraatiin bakka bu'uu qaba wanni akkasiisullee waan ta'u miti nuti qawwee uummata oromoo qawwee hin qabuyyu waggaa 27 wayyaaniin biyya kana bulchaa turte uummata oromoo oppiidoolif jala hirsiste wayyaaneen qawwee miti tooridaayidhaa buqqichee fixxee jirti uummata oromoo maarkaa hin qabu meeshaa irraa hiitte san uummata oromoo daangaa isaa qubatu cufa hidhachiiste jirti kanaaf oromoon mirga isaa falmatee hundiif ka'ee jennaan engedda daangaa jiru cufa akka oromoo lolamuuf lolli kun itti banamaa ture kanaaf qawween nuti harkaa qabnu qabnu xiqqaa tokko qawween isaa ammoo uummata oromootu duruu abbootumaa fi haadha seenaatti garbummaan haga manaa roorroo haga qe'eetti nutti dhufte jennaan isaanuma nu kennee fuunee baaneen isaanuma deebinne garaana dhufne yoo dubbiin karaa nagaa kanaa hin taane teetee qaannuma lafa kana bulchullee dirree dimookiraasii ka jedha kana bal'isee garaana hin deenne taate.